Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. الحديث السابع عشر حديث خد تربيسو آخا أربعين نووي عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. معناه حديث خناء كان عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه. حديث خنا أصحاب نبي محمد كان أبو يعلى جأمو كم مكان إسا شداد إلم أوسي جأموتو ربي سرها جالته عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ارجما ربي نبي محمد الرا نو أديت نبي محمد نجيني سرت هاجرات أكجئ إن الله كتب الإحسان على كل شيء. ربي انتلا أولو وهند الرخاء جرا مؤمن وهند خيستي تلا أولو قبا تكا وتلشو قبا. فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. تناف جتة إسن أرم إسلاما هقا نما أجيتن ات مرمت أجيبتن هنكنا أكو مجار ات أجيتا. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. هقا وان أكهوري لا قراتا قرئنسا جاري قرأ تكا قرئنسا تلتا. وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. تكون كيسا هقا وقرأ لا خئ قبل أكان هاك أرتو هاتيو فول وان قرأوا لا ديمو درتي قبل هنكرتين وان دومآن هنكالين odoo hin gorraane bishaan dura haa qabu. Eega gorra'ee odoo isiin hin duune gogaa irraa fuudhutti hin seenin, akkasuma waa irraa mur'utti hin seenin waan akka miilaafa. Ammas isii aanan qabdu qaluu dhabu, ammallee isii ilmoo qabdu hanga ilmoon guddattee isi irraa duroomtu qaluu dhabu. Horii tokko duratti qaluu dhabu, takka gorra'uu dhabu, akkasuma horii tola ooluun hoggaa elman hunda keessaa fixuu dhabu. Aanan hunda keessaa fixanii goggoysuu dhabu. Ammas hoggaa ilmu'uu ka'an kottee ciratu. Ammas hoggaa waa gorra'uudhaa ka'an dingatatti waan san lafaan dhayanii lafarra harkisuu dhabu. Hoggaa gorra'an qibla'atti gara galchu bismillaahi je'u. Hokke'ee fi liqimsaa ammallee hidda dhamaa hogguma takkatti muru. Eegasi hanga isiin qabbanooytuu itti dhiisu. Rawaahu Muslim. Hadiisa kana Muslimtu odeyse. Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.